Ashamaa jirra jirtu hordoftoota fi kabajamtoota daawwattoota kiyya warroonni taatan jirtu akkam baga nagaan jiraatanii sabskiraayib laayik sheer gochaa gara mala keenyaatitti makamuun keessan hin dagatina har'a akka malee qorrallee hin jira akkanatti kun uffata dirbirbirb goone isinitti dhufne jirra jechuudha warroonni sabskiraayib goone sabskiraayib gochaa laayik gochaa gara mana keenyaatitti koottaa sinin jannaa har'a waan ajaa'ibaa waan kudhan isiniif jirra mallattoolee gara garaa jechuudha waa'ee jaalalaatirraa akkuma beekamu jaalalli kaawwaa hedduu qabaa jechuudha si miidhuu fi miidhamuun illee hin jira jechuudha gizee tokko tokko miidhuu fi miidhamuu jechuudha. Namni tokko sirraa fagaachuuf yookaan immoo si dhiisee deemuuf yoo barbaadu haala kam akkamitti mallattoolee akkamii agarsiisa wanna jedhu irraa takka lama jennee waliin daawwannaa jechuudha isinii galee waan akkasitti yoo isheen si dhiisuu jirtu jechuudha yoo isin si dhiisuu jirtu akkamitti beekta mallattoolee gurguddaa kudhan waliin daawwannaa jechuudha. Tokkoffaan bilbilaa fi ergaa kee hir'isuu ni hir'isti jechuudha yookaan immoo ni hir'isa. Bilbila duraan yeroo lama yeroo sadii yoo kasii bilbilu taate bilbila si bilbiluu dhabuu yookaan immoo gizee takka yookaan immoo gizee lama inumaayyuu kasii jalaa kaasuu dhabuu jechuudha. Deebiin dafee hin deebisu jechuudha. Namni sun deebii dafee si hin deebisu yeroo hedduu si beqqaas gizee siin kennu jechuudha. Dafee siin deebisu jechuudha waan san dafee siin deebisu saniifuu gaafa inni waa si deebisuu dhabe yookaan immoo gaafa isin waa si deebisuu dhabde akka namni sun sirraa fagaachuu barbaadu akka namni si dhiisuu barbaadu beekuu qabdaa jechuudha. Mallattoo irra lammataa dammoo mallattooleen lammataa yeroo siif hin qabdu jechuudha. Namni sun yeroo siif hin qabu jechuudha. Biiziidha jette biiziidha siin jedha jechuudha gizee baay'ee jechuudha. Jecha yeroo hundaa jechuudha gaafattuu jechuudha waati waa gaafattuu jechuudha jaalalli hin har'aatti yeroo hin qabu jechuudha si galee har'aatti jaalala kee qabaachuu hin qabu jechuudha. Sa'a sanitti wanni akkas irra deddeebi'ee si miidhuu barbaadu waan ta'eef si jalaa cal'isuu filataa jechuudha. Saniif wantoota akkanaa namni agarsiisu akka namni sun isin hin barbaanne beekuu qabdanii jechuudha. Marsaa sadaffaa jechuudha inni sadaffaan si dhaggeeffachuu dhiisuu heddummeessaa jechuudha. Namni sun si dhaggeeffachuu ni heddummeessa bakka sin dhaggeeffachuu jechuudha sin galee waan jettee hin dhaggeeffatu. Yeroo kee hin kabaju jechuudha. Yeroo kee si waliin haasa'u yookaan immoo yeroo kee siin kabaju namni sun jechuudha. Namni sun yoo siin kabajne si dhaggeeffachuu yoo hin barbaanne wantoota kanneen agarsiisaa jechuudha. Mallattoolee akkanaa kana yoo agarsiise dafaatiin nama sanirraa of qusadhaa jechuudha. Isa afuraffaarra geenne jirra. Kan laayik sabskiraayib gochaatiniin maatii kennan nuuf ta'a warroonni maatii kennan taane jechuudha. Maali callisuun akkanatti zim jedhanii nama laaluun akkamitti taaptaapiin gootanii laayikiin gootanii mindin ነው እሱ እና isa marsaa afuraffaa jechuudha qunnamtii jaalalaa dhaabuu qunnamtii jaalalaa ni dhaabaa jaalalli agarsiisuu qabuu wal xiqqoo jechuudha. Xiqqoo yaaduu gaarii hin qabu jechuudha. Wanta gaarii hin qabu jechuudha. Hundaa ni xiqqeessaa jechuudha. Jaalala kee yaada kee waa hunda keetu ni xiqqeessa bakka salphaatti ilaalaa jechuudha. Bakka hin jiraa miti salphaatti ilaala namni sun jechuudha. Waan kanneen keessa salphaatti si jala ilaala bakka si miidha jechuudha. Saniifuu wantoota kanneen agarsiisaa jechuudha. Inni shanaffaa dammoo inni mallattoo gurguddaa isinitti himaa jirra. Kaan laayik sabskiraayib gochaatiniin maatii kenna ta'a akkasumas yaada yoo qabaattan yaada keessan nu ibsaatiniin hin dagatinaa jechuudha. Laayikii nu godhaa nu fayyada waan ta'eef laayikii keessan nutti roobsaatiniin jenna. Marsaa shanaffaan hedduu shanaffaa arraba gabaabaadhaan
dhedheerachuu afaanii jechuudha. Daddarbatti jechuudha. Hin dhedheeratti afaan jechuudha. Waan xiqqoodhaan aaruu miira sirriin hin jiru jechuudha. Miira sirrii keessa hin jirtu jechuudha. Namni sun miira waanuma xiqqoodhaan ka'ee miira keessa seenuu, aaruu, namatti dheekkamuu, dallanuu waan akkasiisan ni baay'isaa jechuudha. Isa jahaffaa jechuudha. Mallattoolee jahaffaan maaliin yoo jettan dhoksaa baay'isti. Wanta tokko dhoksaa baay'isti. Bilbila eeggatti waan hojjettu siif himtu, siif hin ibsitu, bakka wantoota si dhoksuu fa'aa argite wantoota akkasiisan ni qabdi jechuudha. Mallattoolee torbaffaa si waliin bahuu ni jibbiti. Daawwachuu dhiistii, yeroo ishee kophaa filatti jechuudha. Yeroo baay'ee kophaa filatti si waliin deemuu yookaan si waliin bakka gurdeemuu, bashannanuu waan akkasiisan hin barbaaddu jechuudha. Bakka ni dhiistii jechuudha. Innaa wantoota akkana kana amaloota dubartiin qabdu keessaa yookaan immoo amaloota namni wayii si dhiisuu barbaadu keessaa isa tokko jechuudha. Dhiirallee yoo ta'e shamarallee yoo ta'e mallattoolee akkanaas gaafa sitti agarsiisan namni sun si dhiisuu barbaada waan ta'eef gizeedhaan of qopheessishee. Innaa akkasii achumaan maal nu daggattanii jirtan immoo maal sabskiraayib illee gochuutti hin jirtanii bakka nu gaddisiisaa jirtan dhugaa jechuudha. Jahaffaa, torbaffaa, saddeettaffaa jenne kaa dhuma geennee jirra. Dhuma irratti immoo dhaamsa kennallee isinitti dhaammataa. Sabskiraayib, laayik, sheer gochuu keessanillee hin dagatina. Saddeettaffaarra geennee jirra. Saddeettaffaan hoo maali? Hama si yaadu fakkeessiti jechuudha. Rakkoo kee irratti si yaadu gammachuu kee isheen hin ilaallatu jechuudha. Gammachuun kee isiin ilaallatu, rakkinni kee isiin ilaallatu, yoo rakkatte illee homaatti fakkaatu, yoo gammachuu keetti illee homaatti fakkaatu jechuudha. Argitanii? Mallattoo saglaffaa fuuldura irratti jechuudha. Maqaa kee hin kaastu. Fuuldura irratti jechuudha. Maqaa keetuu kaasuun barbaaddu. Karoora boruu keessatti si hin gammachiistu jechuudha. Karoora boruu keessatti jechuudha. Karoora boruu keessa sin galchitu ana qofa jetti dubbatti jechuudha. Ana qofa jettee dubbatti jechuudha. Kurnaffaan addaan bahuu irratti jecha kaa'a jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha. Waan akkasiisan ni baay'isti jechuudha. Yeroo xiqqoo haa fudhannu mee siin jetti. Yeroo xiqqoo haa fudhannu mee siin jetti. Haa boqannu jettee dubbii keenya kana ishee haa ilaallu namni siin jetti jechuudha. Wantoota kanneen ni baay'isti jechuudha. Gaafa namni tokko siin adda ba'uu barbaade jechuudha. Waan ta'eef kanneen mallattoolee gurguddaa kanneen keessatti yoo argite si dhiisuu filatti jechuudha. Si galee si dhiisuuf bakka kaayyooffattee jirti jechuudha. Mallattoolee akkana namni isinitti yoo agarsiise namni sun akka fedhii keessan hin qabne beekuu qabdanii. Akkasii isinin jedha. Warroonni maatii kennan taane sabskiraayib, laayik, sheer gochuu keessan hin dagatina ammallee jechuudha. Fuulduraaf haga sagantaa biraa isiniif qabannee dhufnutti dammoo asumaan yoo isinitti tole laayik, sabskiraayib gochuu maatii kenna taatanii seeraan teettanii haga dhuma sagantaa kennan hordofuu keessaniif hedduu galatoomaa sagantaadha. Haga sagantaa biraatiin walitti dhufnutti sagantaan kenna har'aa kanumaan xumuramee jira. Sagantaa biraatitti haga wal arginutti gara viidiyoo itti aanu. Viidiyoon itti aanu dammoo maali ni jettanii abdii guddaadhaan eeggattanii jechuudha. Viidiyoon itti aanu dammoo haala jireenya filannoo dogongoraan alatti filannoo gaarii warri filatan haala kam akka ta'e isiniif ibsina. Haga sagantaa itti aanutti dhufnutti bye.